Warahmatullahi wabarakatuh. Har'a waan gabaabduu akkasiin agarsiisa. Nafaana turaa jechaadha. Keessatti warri faayiloota quraanaa fayyadamtan, quraana nama qaraasiftan jechuu kiyya. Warri quraana nama qaraasiftan isin fayyada. Ilaalaa. Gama barnootichaatti yoo dabarru kunoo jawaala keessan gama harka bitaa kanaan tuqaa sadeen kanarra yeroo takkaaf xuxxanii san booda kunoo akkasitti isinii fida. Yeroon akkanatti isinii fide mee fakkeenya waastaappii irratti isin agarsiisu. Yeroo tokkoof waastaappii dhumarra xuxxan. San booda kunoo waa arfan kana isinii fida. Arfan kana keessaa sadeen kanarra yeroo takkaa xuxxanii kunoo san booda akkasitti isinii fida. Yeroon akkanatti isinii fide isin waan barbaadan fayyadamuu dandeessanii. Ani ammoo amma yeroo tokko quraanaa kunoo faayila quraana keessa irra jiru barbaaddanii yeroo takkaaf irra xuxxan. San booda akkasitti isinii fida jechaadha. Yeroon akkanatti isinii fide kunoo asirra kunoo mallattoo waastaappii isinii fide gubbaa kanarra tuqaa wayii jirti. Waan kana jechaadha. Kunoo waan kana qabdanii olii gadi oofuu dandeessan. Waan kana gadi fidachuu, ol geeffachuu dabalataan immoo ammas gadii kanarra kunoo gara gadii kanaan kunoo gadii kana qabdanii xiqqeessuu, guddisuu ni dandeessu jechaadha. Kunoo akkasitti ilaala. Xiqqeessuu, guddisuu ni dandeessu. Amma fakkeenya akkasitti xiqqeeffattanii fiddanii as kaayattanii garee keessan irratti yeroo dhooftaniituma namoota quraana qara'an sagalee isaanii dhaggeeffattanii asumaan riikoordii itti qabuu dandeessan. Isinis quraana asumarraa ilaalaa itti deebisuufii dandeessanii. Warri qara'uu barbaaddanis qara'uu dandeessanii jechaadha. Ani fakkeenyumaaf kana isin agarsiise malee faayilootiin biraas ni jira. Faayiloota biraas irratti fidatuu ni dandeessan isin. Faayiloota hunda jechuun feesbuuka feetan, yuutuub feetan waan hunda jechaadha. Bakka tokkichatti fiddanii bakka lamatti fiddanii wal biraa ilaalaa barreessuu, dubbisuu, yaadannoo qabatuu waan akkasii isin gargaara jechuudha. Itti fayyadamaa. Gamanumaanuu yuutuubiin koo kana seenaa sabskiraayib naaf godhaa jechuu barbaade.